Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota daawwattoota Saad Podcast. Hundi keessan iyyuu iddoo isin jirtanitti nageenya Rabbii dhufee isin bira haa qubatu isin jechuu barbaada. Har'as sagantaan keenya gahee, sagantaan keessummaa keenyaa istuudiyoo Zaad Podcast walitti deebinee jira. Keessummaa ta'uu qabadhee istuudiyoo Zaad Podcast argamee jira. Keessummaa kiyya osoo isin dabarsin duratti, hundi keessan iyyuu sagantaa karaa Zaadiin dabru, sagantaa keessattuu keessummaa keenya jedhu, ulamaa irraa, namoota bebbeekamtii qaban irraa namoota hedduu asitti isin dhiyeessaa turre. Har'a ammoo nama humna qabuun, dandeettii qabuun hawaasa isaatiif gumaacha addaa godhe tokko qabadhee dhiyaadhee jira. Gara keessummaa kiyyaatti isin dabarseeti waan keessummaa kiyya irraa xiqqoo isin dubbadha. Keessummaa nama wal beeknullee waan ta'eef jechuudha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jalqaba irratti waamicha keenya kabajanii, kabajii isin jedhu. Akkasitti natti tola. Jalqaba irratti waamicha keenya kabajee istuudiyoo Zaad Podcast argamuu keetiif galatoomii, ulfaadhu isin jechuu barbaada. Isinillee galatooma, ulfaadhaa isin jechuu barbaada. Istuudiyoon Zaad mana kiyya. Kara mana kiyyaatitti namaamuu keessaniif guddaa galatooma, ulfaadhaa isin jedha. Atiyyuu kaasuuf yaalteerta. Keessummaan keenya guyyaa har'aa just keessummaa qofa osoo hin taane, hojii kana keessatti, hojii Zaad Podcast keessatti hiriyaa hojii teennaati. Hojii baay'ee waliin dalagaa jirra. Dhiyeenya kana ammoo gumaacha isiin hawaasa kanaa gumaachiteen, osomaan waliin dalayduu, osoo hojii biraallee bakka biraatti qabdu, kana marayyuu cabsitee gumaacha uummata hawaasa muslimaatiif barbaachisu, hawaasa kanaaf barbaachisu, hawaasni kun dubbisee waan irraa fayyadamu, kitaaba "Murtiin Keeti" jedhu hawaasa kanaaf gumaachiteerti. Namni hin baratin asumaan baratanii, kitaaba "Murtiin Keeti" jedhu situ barreesse. Dhugaadha. Hayyee, mee anaa wal beena. Sirrimatti si beeka jedhee yaada. Garuu ilmi namaa kun kitaaba hin dubbifamne haga wayii si beekuu danda'a malee namni si caala sitti dhiyaatu hin jiru. Mee walumaa galatti iyyuu hawaasa kanaa wal baradhu, namoota si beekaniifis yaadachiisa ta'a. Namoota si hin beekneef ammoo wal barnoota ta'a waan ta'eef. Ani maqaan kiyya Rahmaa Sheekkadir jedhama. Iddoon jireenyaa kootii magaalaa Gobbaa. Sadarkaan barnootaa barnoota dippiloomaa baradhee, dippiloomaa saniin dalagaa qabadhee, dalagaa akka koompitara barreessituutitti tajaajilaa jira. Maashaallah. Digirii kiyya barataa jira. San biratti illee barreessituu kitaabaati. Barreessituu kitaabaati illee, akkasuma immoo Zaad Podcast illee kaameraamaanidha. Kaameraamaanidha illee, qopheessituu sagantaati. Asiin dura kaameraamaanii barsiisnee jechuudha, akka Zaaditti eebbisiisnee jirra. Sagantaa eebbaas hawaasa keenyatti hin qonnaaf ka'a. Dirqama. Inshaallah. Hayyimi, Rahmaa Sheekadir eega taate, Rahmuu Sheekaa jedha social media irratti maqaan keeti. Xiqqoo irraa fagaanne, Rahmaa Sheekadir irraa Rahmuu Sheekaatti. Maqaa keetis maqaa isaanis. Irraan fagaannee, Rahmuu Sheekaa jechuun intala sheekaa jecha. Akka biraatti jecha abbaa kiyyatu sheekaa jechuudha. Iddoo naannoo jiraadhu keessatti Rahmuu Sheekaa jedhanii na beekan. Namni baay'een Rahmaa wayita jedhamu Rahmuu Sheekaa jedhanii na yaamanii, anilleen achumarraa akka fudhadhee social media kiyyas Rahmuu Sheekaa jedhee banadhee. Jaalattee jirta jechuudha. Intala sheekaa ta'uu kee. Ayi, namni baay'een ammoo Rahmuun isin akka waan an sheeka ta'etti warri fudhatanii illee jiran. Ah, okay. Rahmuu Sheeka sana jechuudha. Rahmuu Sheeka inni ammoo sirrii miti. Intala sheekaa jechuudha. Malee anaa miti isheen, waan sana naa sirreeffadhaa jechuun ni barbaada namoota gariidhaan. Maashaallah, bareedaadha. Intala sheekaa ta'uu jaalattee jirta jechuudha. Mee Rahmaa, kitaaba "Murtiin Keeti" jedhu jalqaba irratti wanni kitaaba barreessutti si kakaase maa inni? Wanni kitaaba barreessutti na kakaase inni guddaan dubartoota haala amma keessa jirru kana ofirraallee kaasee jecha, wantoota baay'ee hin jaalanne yookiin wantoota baay'ee sirraahuu qaban jedhee wantoota yaadee, dubartootaaf dubartoonni akkamitti jiraachuu qaban yookiin haala kam keessatti argamuu qaban, akkam ta'uu qabna waan jedhu san wayita na yaachisu keessatti maal gumaachuu qaba. Har'a kitaaba kana osoo hin barreessin durallee wantoota akkanaa kanneen miidiyaa Zaad irratti illee sagantaa hin qopheessina jennee. Waa'ee sagantaan nu qopheessinu sagantaa dubartootaati yeroo baay'ee. Wanni nu focus irratti goonee ani godhee yookiin irratti dalaguu barbaadullee waan dubartootaati. Waan dubartootaa san ammoo haala kamiin dhiyeessuu qaba waan jedhu hiwata yaaditti karaa kanatti na dhufe jecha. Already yaa atilleen akkuma yaadattu kitaabichi kun sagantaa ta'ee dhiyaatuudhaaf ture. Walumaa galatti waa'ee murtiin keetii yoo itti deemu taate, jalqaba murtiin keetii kan jedhu kun maqaan kun kan mogga'e sagantaadhaaf. Sagantaa Zaad Podcast irratti shamarraniin dhiyaatu ture. Namni sagantaa kana yookaan ammoo title kana kaayellee sima. Rahmuu Sheekaati jechuudha. Murtiin keetii Quraana keessaa dhufee jettee waan jiru nu hubachiistee sagantaa ittiin jalqabuudhaaf ture sagantaa kana. Garuu yeroo sanitti haala tokko tokko mijanne waan ta'eef akkasuma battalumatti fuuteeti gara maalitti jijjiirte? Gara kitaabaatti jijjiirte jechuudha. Mee jalqaba irratti kan si gaafataa ture maaltu si kakaaseedha? Haala qabatamaa amma keessa jiru jedhaa turte. Haala qabatamaa amma keessa jiru kana kitaaba barreessinee furmaata isaa argamsiisuu dandeenya. Maybe kitaaba barreessuu qofaan furmaata argamsiisuu hin dandeenyu. Jalqaba irratti wanni nu gochuu dandeenyu tokkichi of jijjiiruudha. Nu nama jijjiiruun duratti of jijjiiruu dursa. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ana takkittiin hoo jijjiirame, ana nafseen kee takkittiin hoo jijjiirame, ana boodallee namni baay'eetu jiraata jechaadha. Mana keenya keessa obboleessi kiyyan jira, obboleettiin tiyyan jira, haati tiyyan jirti, abbaan kiyyan jira. Hoo ofii kiyyaa of jijjiire nama biraallee jijjiiruu danda'a. Maatii kanallee jijjiiruu dandeetta. Of jijjiirtee jennaaniin ati nama biraa jijjiiruufiyyuu dhama'uu hin qabdu. Namni jijjiirame keessan argee silaalee sirraa jijjiirama. Jijjiiramuu danda'a waan ta'eef. Jijjiirama hawaasaatiif jijjiirama nama dhuunfaa murteessaadha jedhaa jirta. Ani ofii kiyyaa jijjiirame kitaaba kana barreessee kitaaba kana hawaasatti gabbaase taanaan, hawaasni kitaaba jiruu fi qabatama narra jiru yoo arge jijjiirama ani yaada san fiduu danda'a waan jedhu qabda na Wanni guddaan ammoo ofii kiyyaa dalagee waan san argamu kiyya. Ani jijjiiramee argamnaani namni biraallee ofii isaatiin jijjiirama jedhee waan yaaduuf jecha. Okay. Jijjiiramteertaati? Eh. Maashaallah. Percentii guddaa sanitti illee akka yaadutti illee ta'uu baadha. Haga hojii jijjiiramee Normally bakka kaleessaan jirudha. Bakka kaleessaan jiru. Maashaallah. Ammas Rabbi walitti si haa dhaabu. Rabbi si haa dandeessu, waan hedduu sirraa eena. Kitaaba murtiin keeti jedhu barreessitee hawaasaaf gumaachiteerta. Eebbi akkam ture? Eebbi maashaallah bareeda ture. Bareeda. Itti milkooyte? Alhamdulillah, waan Rabbiin godhe kamittiyyuu gammachuu qaba. Wantoonni gariin akka ayyaade ta'uu baatanillee already harkaa hin qabnu uummata akka Rabbi harka jira. Rabbitu harka jira, Rabbi harka jira, wanni hunduu waan ta'eef wanni inni godhe martuu ammoo kheyriidha. Jaalala. Jaalala. Jaalannee jirra inni fide mara. Maashaallah. Eebba kitaaba murtiin keetii irratti waan addaa waan si mudatee fi akkasuma immoo eebbichi waan ati eeyidee gadi jiramu bakka ati eeyidee olitti argite laata? Wanti addaa wanti na mudate baay'eetu jira. Sagantaa keessatti waan baay'ee si mudata. Yaa akka namni si deeggarullee akkuma jirutti akka si hin deeggarrellee baay'eetu jira. Wantoota baay'eetu ture. Sagantaa san irratti waraqaa galateeffannaatu ture. Sartifikeeta jecha. Sartifikeeta namoota galatoofachuu qabdutu jira. Namoota sagantaa kanarratti na gargaaran, sponsorallee naa ta'an, gama kamiinuu namoota na deeggaran waraqaa galateeffannaatu ture. Waraqaa san sanbata barreessinee qabannee galle. Kara galgalaa gallee waraqaa san konkolaataa keessa dagadhe. Sagantaan bor ganama. Galgala kana gatteeti. Galgala kana gatee. Waraqaa kana argachuuf wanti ani hin godhin jiru. Shufeerticha hin beeku. Shufeerticha argannee nama meeqa bira bilbillee shufeerticha argannee bor ganama isinii kenninaa nuun jedhee waraqicha ganama subii baanee, subii osoo hin salaatiin baanee shufeerticha dhaabannee osoo maayinu sa'aatii 1 akkas. Bariitee moo? Makiinaa biraatiin nu ergee, konkolaataa biraatiin nu ergee waraqaa akkasii fudhannee galle. Saganticha irratti sagantaan taasifamee sagantaa yaadamu baay'eetu ture. Sagantaan adeemsifamee sagantaa gara xumuraa irratti waraqaan galateeffannaa kennama. Abu Mus'aab dhuma irratti sagantaa arjoomaa eega godhame maali kanneen sagantichi kabiraa akka jiru isaan hin beekanii sagantaan dhumatee jira. Kaa galadhe. Dhumatee jiraate jedhama. Uummanni ka'ee hin deeme. Sagantaa baay'eetu hafee jechuudha. Sagantaa baay'eetu hafee ture. Inni guddaan sagantaa san irratti na mudate, sagantaa achirratti namoota galateeffamuu qaban sanniin osoo hin galateeffatin hafuu keeti. Kiyya baay'ee na aarsee ture. Baay'ee xaartellee waan ta'eef. Maashaa Allah. Walumaa galatti iyyuu guyyaa walitti qabee akka barbaachisutti haga barbaachisullee ta'uu baatu keessummeessa dabarsee jira. Maashaa Allah. Milkooyte yaada. Sagantaan sun hafuun waan si miidhu qaba. Waan na miidhu hin qabu, garuu namni nama hin galateeffanne Rabbiin illee hin galateeffatu. Hin galateeffatu. Hayyee Rahma, mee osoo kitaabaan barreessiniin duratti Zaad Podcast irratti sagantaa yeroo dheeraadhaaf dabarsaa turte, keessattuu seenaa gaggabaabaa nama hawwachuu danda'an, namni baay'ee irraa barachuu danda'u baay'ee daddabarsaa turte. Sagantaa san maa addaan kutte? Sagantaa inshaallah itti deebiin kiyya oolu. San sin gaafanne. Akkamitti deebi'uu eddaa, maal yaadda waan sin jedhu si gaafadha. Ammaaf garuu saganticha maa addaan kutte? Sagantaa rakkoo hawaasummaa garaagaraatti ture. Wantoota jiru kiyya keessa jiran tokko tokko sirreessuuf. Sirreessite? Alhamdulillah. Amma irratti sirreessee jira. Inshaallah. Ammaan booda ammoo itti deebi'a. Inshaallah, bareedaadha. Mee daawwattoonni Zaad Podcast hundi keessaniyyuu sagantaa kana daawwataa jirtan, jalqabarraa hagamaan warreen turuu keessaniif galatoomaa, ulfaadha isin jecha. Mee Rahmuu Sheekaa, Rahmaa Sheekadiir jechuudha. Barreessituu kitaaba Murtiin Keeti jedhu hundi keessaniyyuu ta'ullee baatu namoonni baay'een waa'ee kitaaba Murtiin Keeti jedhu baay'ee dhagahee jira. Keessattuu gara naannoo biyya Arabaattis haa ta'u, Awurooppaattis haa ta'u, Ameerikaattis gurra qeensanii eegaa turan saganticha san dhageeffachuudhaaf yookaan ammoo dhagahuudhaaf. Mee hagam takka Rahmaa hubattan, Rahmaa ammoo hagam takka beektan akka jedhamuuf sagantaa akkamii isin haa qopheessitu? Koomentii irratti osoo nu barreessanii tola. Sagantaa seenaa gaggabaabaa ta'e asiin dura jalqabdee turte isin dhiyeessiti jedhee yaada of duratti. Kan biraa hoo sagantaa akkamii isin haa dabaltu? Sagantaa akkamiitiin haa dhiyaattu Zaad irratti? Ati dhiyaachuuf qophiidha? Qophiidha. Mee Rahma Shekadir, kitaaba Murtiin Keeti jedhu keessaa cuunfitee wanti nu dhiheessitu hawaasa kanaaf, kitaaba kana keessaa waan akkana argattaniiti bitadhaa, dubbifadhaa ati jettuun, waan achi keessaa baasteetti hawaasa kanaaf ibsitu maaltu jira? Wanni guddaan ani ibsuu danda'u, dubartii wayita jennu hawaasa guutuullee jechuu hin dandeetta. Hawaasa walakkaa taatee hawaasa kaanillee ka oomishtee gadi nu baastu dubartiidha waan taateef. Mee akkam addaan baasi? Hawaasa walakkaa hoo taate isin walakkaa walakkaan hafe dhiira hoo ta'e walakkaan jechuun shamarree walakkaa hawaasaati yoo jenne, walakkaa hafes ka oomishame isimaani. Isimaani. Kanaafiyyuu hawaasni guutuun shamarranii. Saniifuu dubartoota irratti focus wanni godhame hin jiru beekaa gaharraa. Islaamummaan dubartiidhaaf bakka guddaa kennee jira. Garuu har'a irratti nu bakka sanii kaanii jirra. Nu bakka san biraa kaanaaniin nama biraattu dhaalee bakka sana. Nu wayita jettu shamarrantu bakka sanii ka'e moo? Shamarran illee dhiironni illee namni martuu jechaadha. Dubartoota dhiifama illee naa godhiiti. Waan biraa keessa deemee gaaffii kee irratti si deemuu barbaade. Rakkoon qabu. Dubartoota ammoo hoo ilaalaa jiraatte bakka kamittiyyuu dubartoota fayyadaman. Beeksisa garaagaraa irratti. Beeksisa waan dubartootaan walitti hin dhufne kamiyyuu ta'ee dubartootaan beeksifatan. Takka. Dubartoota irratti focus godhamee itti deemamaa jira. Mirgi dubartootaa miidhamee jira. Dubartiin akkana taatee jirti, dubartiin achiin baatee jirti, miidhamtee jirta jedhanii ganamaa galgala dibbeen dhahamaa jira. Maaliif? Dubartiin jijjiiramnaaniin, dubartiin gaarii taanaaniin akka mana tokko jijjiirtu waan beekaniif. Dubartii balleessinaaniin hawaasa guutuu balleessiti. Kitaaba kee keessatti illee tuqee jira. Mirga dubartoota jedhee content mataa ofii qabate kitaaba kee keessatti hin jira. Mirga dubartootaa jedhamee. Isa sirrii ta'ee fi isa sirrii hin taanes sirrii hin taane. Adda baastee jechuudha. Jedhamee ganamaa galgala kan nutti himamu. Garuu islaamummaan waggaa meeqa har'a dura osoo isaan wayita dubartiin najisa jedhanii jalaa dheessan, wayita isaan dubartiin namaa mitiyyu. Jedhanii gadi Jecha qaban. Jedhu irratti wal mormaa turan. Garuu islaamummaan suuraa guutuu nisaa jedhee gadi buuse. Quraana keessatti. Quraana keessatti. Sadarkaa nuu kenname san nu wallaallee waan isaan har'a nuu fidan san akka nu fudhannuuf ganamaa galgala itti dalagamaa jira. Santu sirriidha jennee waan isaan nuu fidan san akka nu fudhannee ittiin deemnu ganamaa galgala itti dalagamaa jira. Maaliif? Mana musliimaa tokko balleessuudhaaf. Manni tokko badi jennaaniin ilmaan hin badanii, hin bittinnaa jecha wanni martuu. Sababa saniifuu kitaaba kiyya keessa wantoonni kunniin ni jiru. Dhaqaati kitaaba kana dubbisaa jechuun ni barbaada jecha. Mee haala adeemsa kitaaba eebbisiisuu qofa osoo hin taane, awwala kitaaba barreessutu jira. Eega barreessitee ammoo maxxansiisutu jira. Maxxansitee ammoo eebbisiisutu jira. Adeemsi kun akkam ture? Haala kamiin sii deemaa ture? Dhugumaan haala ati yaadde qofaan sii deemaa ture moo challengeiidhaan as keessatti si mudatan baay'eetu jira laata? Challengeiidhaan baay'eetu jira. Wayita kitaaba kana barreessu shilingii takka harkaan qabu ture. Garuu inni an beeku barreessuu fi barreessuu kiyya qofa ture. Akkamitti akka maxxansiisu, akkamitti akka eebbisiisu, uummata akka hin yaadne. Kana mara Rabbi irratti dhiisee ture. Ana ndazanni abdii bi jedhee Rabbiin. Rabbiin waadaa seenee jira. Ni waadaa seenee Nama jira. waadaa beekuuf. Rabbiin ammoo waadaa isaa hin diigu. Maal akka ta'e beektaa? Nutu Rabbiin bira hin jirre malee inni yoomiyyuu nu waliin jira. Rabbiin akkasittuu nuhii isa biraa ka'ee waan hedduu balleessinee, waan baay'ee laaqnee, waan meeqa keessa seennee Rabbiin akkasittuu nu hin ganne. Sababa sanii Rabbitti gatee waan maraa isumarra kaahee. Barreessitee geessite. Garuu sababa geessuu hin dhiisne, namoota hedduu gaggaafataa ture akka maxxansuudhaaf sponsor naa ta'an. Nama wahiin gaafadhe, as hin jiranii, biyya alaa jiran, Ameerikaa jiranii hin gaafadheeni. Wallaahi fuulan guurre, rakkoo hin qabu, hagamtu si barbaachisaa jedhanii naa deebisanii. Anis hagana hin jenne, garuu haguma na barbaachisu naa ergan. Akkanuma beekanii? Hayyee. Rabbuma beeksisee na fakkaata. Wallaahi na haa galatoomanii, asumaanuu ulfaadhaa, Rabbiin jaza keessan jannataan isinii haa kafalu jechuu ni barbaada. Family guutuudha. Walitti birrii sana walitti guuraniiti kana erganii. Haga haadhaan bahutti haadhallee xiqqishuun dhukkubaanii Rabbiin haa aafiyuuni. Maashaallah. Wallaahi galatooma, ulfaadhaa jedhaanii. Kun ka maxxansaa akkasitti. Kaanillee Rabbiin ka kana naa cufe ka biraa Ka bira. ka biraa qallaaliidha jedhee anillee step step himaan. Garuu haga wanni kun dhufee tarutti dhugaan itti fakkaataan turre. Haga qarshiin sunuu naa ergamee maxxansee Maxxansitee. Maal keessa waan stepoota jiran kanneen keessaa gadi mittu dhugaan itti fakkaataa hin turre. Haga gaafa dhufee tarutti dhugaan itti hin fakkaanne. Garuu inni kun anuma godhe Hima ta'e. Hima ta'e jedhaa ture. Waan keessa taree baay'eetu ture. Haga nama of biraa dhabdee nama si bichaan ulfaata waan jettu si wallaalchisa. Dubartummaa keetiin illee Baay'ee humnaan baay'ee qormaatamta. Humnaan akka laafoo taane beekamaadha. San biratti illee jajjabina guddaa si barbaachisaa, nama duubaan si deeggaru si barbaachisaa. Sun martuu taree har'a alhamdulillah as bira jirra jechuudha. Maashaallah. Waan jabaa nutti himte. Rabbiin yoo abdatan akka abdii namaa guutu, dhugumaan Rabbi irra of kennan, sababaa jiru geessaa, dalagaa barbaachisu dalagaa, hojii keessan kamiifiyyuu, dalagaa keessan kamiifiyyuu dhuguma bakkaan gahuu yoo barbaaddan, milkeessuu yoo barbaaddan, tokkoffaa Rabbi irratti hirkadhaa, lammaffaa immoo ofii keessanis hin taa'ina, sababaa barbaachisu geessaa waan jedhu waan nu dhamti fakkaatti. Rahmuuni, galatoomi, ulfaadhu dhaamsa keetii fi mee walumaa galatti shamarran akka teetii waa dalagaa jiraniif, waa harka qabaniif, hojii hawaasa kanaaf fayyaduu gadi baasuu barbaadaniif waan ati dhaamtu maaltu jira? Dubartoota waa harkaa qabanii uummataaf waa gadi baasuu qaban barbaadan qofaaf miti. Wanni an dhaamu barbaadu. Dubartoota maraaf iyyuudha. Dubartoota mana jiraniif, haadholii teennaaf, tawaa dalaganiif, Ka waan dalagneefis. waan dalagneefis maraaf iyyuu dhaamuu barbaada. Dubartoonni. Wallaahi ba'aa guddootu harka keenya jira. Hin beekne malee jechaanu. Wanni guddaan irratti dalagamaa jirullee akka nu ba'aa san hin beeknedha. Akka of wallaallee jiran, akka of wallaallee guddannu. Ka taasifamaa jiruufillee akka kaayyoo malee jiran. Dubartoonni kaayyoo qabaachuu qaban. Kaayyoo jiraataniif qabaachuu qaban. Wanni guddaan ani na aarsu maal akka ta'e beektaa? Yeroo hundaa seenaa warroota duriin haasofnaa. Ulamaa'onni martuu yookaan namni bebbeekaan martiyyuu seenaa warroota dubartoota durii. Garuu gochaan dalaguun nutti ulfaatee jira. Hojiitti jijjiiruun. Hojiitti jijjiiruun nutti ulfaatee jira. Mee ta'uuf haa yaallu waan jedhu wayii kaasuufii barbaada dubartootaaf. Akka jaraa san ta'uu baannullee waan wayii lafa kennee biraa deemuu hin danda'amu. Dubartoonni durii bar imaana malee islaamummaayyuu qabatanii warra baay'ee keessa hin turin. Warri diin kanaaf of kennee irratti lubbuu isaanii dhaban jechuudha. Dubartoota yeroo jalqabaatiif tan aarsaa diin kanaaf taate Sumayyaa turte. Sumayyaa. Sumayyaan islaamummaa gadi dhiisii hubal jedhe wayita jedhaniin irratti tuftee turte. Shahaadaa "ashhadu an laa ilaaha illallah anna Muhammadan rasuulullah" jechaanii nu osoo taane hoo garuu akkasumatti sodaachisaanii aduu keessatti akkasitti afamtee achitti sodaachisaanii waraanaan akka ajjeefamtu itti himamaa hin sodaanne, duubatti hin deebine irraa. Nu hoo osoo taane har'a akkam taana turre? Hagas sodaachisamneetii miti, akka naanuu teennee keessaa bahaa jirra. Akka naanuu teennee keessaa bahaa jirra. Warroota akkas godhanii keessaa bahan sanniin "sabran yaa aala Yaasir fa'inna maw'idakumul janna". Bar jannanni nu har'a barbaannu tun haala salphaan miti ka argannu. Jarri hagas dalaganii jannata argatanii jannataan gammachiifaman. Nu har'a maal daliinii jannata san hawwinaa warri nu martu. Jannatuma isaan seenan san. Jannatuma isaan seenan Isaan lubbuu ofiitti kennanii sodaa tokko malee imaana hagas gahu qabaatanii argatan san, imaana keenya kanaan, dadhabbina keenya kanaan nullee jannatuma san kajeella. Subhaanallah. Wallahi ba'aa guddaatu nutti jira. Islaamummaaf waan wahii waan guddaa gochuu fi baannullee haga wahii "ballighu anni walau aayaa" jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam aayaa takkaa dabarsuun waan guddaadha. Garuu har'a ofii kennaa harka kennaan keessaa bahaa jirra. Dubartoonni hin jirtu, dubartoonni baddee jirti jedhamee haasa'ama. Dubartoota eenyu balleesse? Akkamitti badan? Maaliif badan? Maaltu ta'eeti? Jedhee ka gad taa'ee seeraan qoratee rakkoo jiru san furmaata fideef hin jiru. Mana keessaa namni tokko hoo aalima ta'e gad taa'ee deebi'ee obboleettii isaa barsiisee jira. Haadha isaa qaraasisee jira. Ala keessaa hin baanaa, da'awaa hin goonaa, alatti manni keenya keessa akka jiru garuu hin beeknu. Dhiira 10 barsiisuu irra dubartii takka barsiisuu wayya jedhama. Dubartiin maaliifuu dhaloota oomishtee baasti. Dhaloota oomishamee bahu san ammoo akka gaarii ta'ee inni oomishamee bahutti dubartii san oomishtee baasuu dursa. Mana barnootaa jalqabaati. Mana barnootaa jalqabaati. Garuu nu wanni nama aarsu tokkichi yeroo hundaa dubartoota afaaniin hin faarsinaa. Dubartiin haadha, dubartiin mana barumsaa jalqabaati. Afaaniin hin jennaa, garuu gochaan hin jiru. Sahaabonni wayita durii ka akkasitti jagna ta'aniif haadhotu wayita harma hoosistuun waa'ee jihaadaa itti haasofti. Waa'ee islaamummaa itti haasofti. Dubartoonni durii jedhan ilma harma hoosistuu akka inni jagna ta'u, akka inni loltuu islaamaa cimaa ta'ee bahu akkasitti itti himaa guddistiin. Ta'ammaa hoo jedhan daa'imni akka rafuuf harma hoosifti. Saniif hawaasni islaamaa guddaan amma irratti rafaa ta'e hafee jedhama. Saniifuu dubartii cimtuu godhanii gadi baasuun dhiiruma saniyyuu akka inni cimaa ta'ee gadi bahu taasisu. Dubartii cimtuu fi barsiisanii ta murtii mataa ofii murteeffatte. Akkuma kitaaba kee keessatti illee ibsuuf yaalee, seenaa Balqiis irraa fudhachuu ni dandeenya. Balqiis kaafira ta'uu isii wajjin mootummaa biyya sanii turte. Wayita xalayaan Nabiyallah Suleymaan irraa itti ergamu namoonni isii marsanii jiran nu loltoota ciccimoodha, waan hundaa warra qabu, lolullee hin dandeenna osoo jedhaniini isiin garuu san hin fudhanne, dubartii cimtuu ta'uusii akkasitti mul'isu jecha. Akkas hin goonu jetteen. Mootonni hoo biyya wahii seenan, biyya san akka hin taane godhan, hin balleessanii, lolatu keessatti guddata jettee yaada bilchaataa wahii dhiheessitee fi kennaa wahii haa erginu jetteen. Nama biraa osoo ta'e yookiin bakka sanitti nama biraa yookiin nama dhiiraa wahii, kunoo dhiirota warri jala jiru sunniin iyyuu akka humnaan deebisuu ofirraa deebisuuf yaadan jirriinu. Garuu isiin yaada bilchaataa ta'ee sammuu bilchina qabuun gatteettee waan kana akkas gochuu hin qabnu jettee kennaa ture wanni isiin garas deebistee ergite jechaadha. Deebiin xalayaa sanii kennaa. Deebiin xalayaa sanii kennaa ture. Dubartiin bilchaattuun akkas ta'uu qabdi. Akka Balqiissan. Wantoota baay'ee jiruu kee keessatti si mudatan humnaan osoo hin ta'in tooftaadhaan. Malaan. Dubartiin kamiyyuu mana isii keessatti bulchituudha. Mana isii sana ammoo mootummaa isiiti. Mootummaa isii sana ammoo seeraan bulchuu qabdi jechaadha. Wanni guddaan har'a godhamaa jiruyyuu manni sun akka diigamu. Mana tokko diigamee jennaan hin beekamaa. Wanni martuu diigamaa deemaa jechaadha. Ani wanti an gaafachuu barbaadu nama hundaa, waan gama dubartootaatiin jiru kana osoo focus irratti godhame, gama barnootaatiinis ta'e gama diiniitiinis ta'e, dubartoota cimsuu, dubartoota gahoomanii bahan baasuu irratti focus osoo godhame bareedaa jedhee yaada. Dubartoonni teenna namoonni akkasillee yaadan hoo kadhabamanillee dubartoonni keenya ofitti callisuu hin qabanii. Waa'ee Dammaquu qabanidha. Dammaquu qaban. Yeroon kun taa'ee nun eegu. Yeroo akkanumaan itti jiraannu osoo hin ta'in, har'a dhalannee, nyaannee, jiraannee, duunee qofa jedhamuun faayidaa hin qabaatu. Garuu seenaa kalee haga har'aa haasahaa jirru kana nulleen galmeessinee bor akkas ta'uu qabnaadha. Baay'ee asirra akka hin jiraanne beekamaadha. Garuu seenaan keenya asirratti hafuu qabaadha. Seenaa asirratti dalaynee bor ittiin yaadatamnu. Islaamummaadhaaf waan wahii galmeessinee biraa tarru gumaachuu qabnaadha. Bar dubartiin kaleessa lola keessa seentee lolaa turte. Harka haga harki isii irraa ciramu takkatti gahaa turan. Nuhoo har'a lolaa miti, osoo wanni wahii dhumame akka dhiyeessinu beekamaadha. Garuu dubartii akkasii uumuun dhiirota illee akkasii uumanii baasuudha. Ciccimoo ka ta'an, ka sodaa takka hin qabne, diin irratti aarsaa kafaluudhaaf duubatti ka hin jenne uumanii baasuudha. Dubartii irratti focus haa goonuu jechuu barbaada. Irratti haa hojjennu. Irratti haa hojjennu. Walumaa galatti hawaasa tokko fuulduratti maal akka inni ta'u beekuudhaaf haala qabatama shamarran keessa jiru, dubartoonni keessa jiru beekuun gahaadha jedhama. Kana ammoo beekuun baay'ee nama dhibu, beekamaadha. Shamarran bakka isaan jiranii, haalli isaan keessa jiran baay'ee ulfaataadha. Kanaaf haala keessa deemnee ulfaataadha jechuu qofa osoo hin taane, furmaatatti deebinee teennee mari'annee sochii barbaachisuu fi kallattii barbaachisu kaahuun, sochii barbaachisu gochuun, kallattii barbaachisu kaahuun dirqama hunda keenyaati jedha Rahmuuni. Yaada bilchaataa fi namni kamiyyuu fudhatu jedhee yaada yaadicha jechuudha. Walumaa galatti dhaamsa bal'aa nu dhaamtee, kanatti aansitee wanti jettu maaltu jira? Walumaa galatti kitaaba keetiin wal qabatee haa ta'u, jireenya kan kee gammaa dabarsitee wal qabatee haa ta'u, namoonni ati sirnitti galatoonfachuu barbaaddu yoo jiraate maqaa dhahiitii galatoonfadhu, carraa si'aa kennu. Galatooma carraa kana naa kennitanii fi wanni an jechuu barbaadu, jiruun tuni ulfaataadha. Iddoo waraanaati. Nama kamiifiyyuu jechaadha. Bakka jihaada yookiin lola wahii keessa akka jirtu, akka namni tokko akkasitti akka jirutti yaaduu qaba. Namni wal lolaa jira, atin keessa jirta, seefii harkaa qabda. Lola san keessatti calistee seefii san qabattee dhaabatuun hin taatu. Seefii qofsan qofa qabadhee dhaabadhaa yoo jettee hin ajjeefamte jechaadha aduwwiidhaan. Jiruun tunilleen akkasi. Jiruu kana keessatti jaalattee osoo hin ta'in dirqamtee jagna ta'uu qabda. Waan jiruu kana keessa si mudatan hunda injifattee gara fuulduraatti bahuudhaaf. Jiruun tun ammoo namoota lallaafuudhaaf bakka hin qabdu. Dirqama nama jagna, nama waan isa qunname hundaa fuuldura dhaabatee lolee keessa ta'uu qabda. Waraana san keessatti injifataa. Wanni yeroo baay'ee naan jedhu maal akka ta'e beektaa? Waraana san keessatti yeroo baay'ee wayita zamana Rasuula sallallahu alaihi wasallam lolan wanta jedhamutu jira. Imma shahaada amma nasr. Lamaan keessaa tokko. Anillee jiru kiyya keessatti principle aan fayyadamte akka tana. Waan itti seenu kamuufiyyuu imma shahaada aw nasr. Yookiin injifadhaa yookiin du'aala. Lola san keessa yoo injifattee baata. Akka lamaanittiyyuu atiin injifatamaa miti. Yoo Shahaadaallee qabatte injifataadha. Injifataadha. Garuu ka ati kasaartu seefii qabattee yoo dhaabbattedha. Seefii jechuun waan Qabattee ati harkaa qabdu. Sodaatte, waan ati harkaa qabdu san jechuudha. Haa, atiin sodaattee achi keessa cal'istee dhaabatte rakkoodha. Rakkoodha. Hin sochootu. Hin sochootu. Miidhamuu dandeetta akka malatti. Sodaan akkasuma jechaadha. Osuma ati waan gochuu dandeettu duubatti si hambisa. Osoo injifatuu dandeettu injifatamta jechaadha. Garuu waan san sodaattee dhiisuu irra gootee injifatamuu wayya. Saniifuu keessattuu dubartoota, ani ammallee dubartoota maddee, dubartoonni jayna ta'uu qaban. Isaan jagna ta'uun isaanii dhaloota isaan boodaa dhufuuf akkaan barbaachisaadha waan ta'e waan jedhee yaaduufi. Garuu inni guddaan irra focus nu gochuu qabnu dubartoota irratti. Dubartoota gaheessuu, barsiisuu. Dubartii bara akkanaan afaaniin itti himtee osoo hin ta'in, waan wahii jaalattee, akka isiin amantee waan san fudhattee, akka nafaan dhahattee, waan san kiyya jettee itti amantee itti deemtu gochuu barbaachisa. Waan san gochuudhaaf ammoo daa'imummaarraa barsiisuun barbaachisa. Har'a egaa wanni hunduu yookiin eega badee booda sirreessuu osoo hin ta'in, mana takka sirreessuu, daa'ima lafaa dhufaa jiran sirreessuu, abbaan manaa wayita haadha manaa filatu ijoollee isaatiif haadha akkamii fida jedhee awwala yaaduu barbaachisa. Eega fide san haadha irratti dhiisnaaniin mootummaa mana keessa jiru san isiin hin to'atte waan ta'eef sodaachuun hin barbaachisu achiin booda. Saniifuu dubartoota irratti nuti himamu. Okay. Dhugaadha, hojii dubartoota irra dalaguun barbaachisaadha. Qabatama hawaasa keessa jirru dubartoota irratti dalaguu dhabuun keenya miidhaa guddaa akka fidaa jirru illee beekamaadha. Garuu wanni barbaachisu tokko yoo jiraate, akka kiyyatti mana keessatti dalagaa walii qooduu waan jedhamu tokko jira. Dhugaa yoo dubbanne, dubartoonni alatti bahuudhaaf kan yeroo jarjaran, yeroo alatti bahuudhaaf cinqaman hin agarra. Haati mana barumsaa jalqabaati jechuun osoo gadi bu'anii karaa laalan taate waan guddaadha. Mana barumsaa jalqabaati jechuun haati tuni mucaa kanaan, daa'ima kanaan, shamaras haa ta'u dhiiras haa ta'u, qabdee kunuunsitee, kunuunsa nyaata kennuu qofaa miti. Baay'isoo namni ijoollee irraa dhiqee nyaata kennuufi qofa se'a. Nyaata kennuufi, misaa kennuufi, irraa kennu kanuma qofa se'a. Kana osoo daa'imaa miti saree mana keessaa qabaatte illee hin goota. Kanaa miti, tarbiyaa baay'ee waan jedhamu tokko jira. Ilmaan guddisuu waan jedhamu tokko jira. Ilmaan guddisuu irratti focus goone yoo dalagaa kenne jennee, mucaa kana guddisuun, barsiisuun, qopheessuun dalagaa kenna jennee yoo fudhanne, tarbiyaa irratti yoo bobbaane, ilmaan kanarraa waan guddaa mul'isuu dandeenya. Bakka guddaan gahuu dandeenya. Dhaloota itti aanu jijjiirree qopheessuu dandeenya waan ta'eef, waan alaa inni haa danda'u, waan keessaa atammoo irraa qabadhuuti ijoollee guddisuu irratti focus godhi. Yeroo baay'ee dhiironni illee yeroo itti haadha warraa isaanii dalagaa mana keessaatiin isaan xiqqeessan. Yeroo itti shamarran illee dhiira alaa galu kana akka waan inni waan takka dalagee hin galleetti illee yeroo hojii isaa kana xiqqeessan agarra. Garuu walii galanii, ati ijoollee tana narraa qabadhu, naa guddisi. Naa guddisi jechuun situ bira jira, situ bira oolaadha. Dalagaan isin dalaydee mallaqa isin fiddu kamiyyuu ilmaan guddisuu kanaan gahu abadan. Kanaaf waan ta'eef, inni waan alaa danda'a, isiin ilmaan kana guddisuu irratti yoo focus gootee kan dalaydu taate, bu'aa yeroo gabaabaa keessatti hawaasa muslimaa keessatti iddoo kamuu jiran keessatti arguu dandeenyudha waan ta'eef, nu hundinuu focus haa goonu jechuu barbaanneeti. Rahmuun yaada sii bal'istee kaastee jirti. Quuqama qabdus asumaan ibsattee jirti, galatoom, ulfaadhu. Sagantaa dhuunfaa isiitti deebitees ammaa achi sagantaa isinii dhiyeessite waan ta'eef, yeroo kamiyyuu gaafii barbaaddan gaafadhaati. Gaaffii keessaniif dhufte akka deebii deebistus abdii qaba. Turtiin walii gooteef galatoom, ulfaadhu. Isinis galatooma, ulfaadha. Asumaan warroota ariif carraa naa kenname waan biraatiif ta'e namoota galateeffachuu qabdu. Galateeffadhu. Duraan dursee mara dura wallaahi billaahi galateeffachuu barbaadu. Wallaahi galata isaa. Hin fixu. In ta'uddu ni'matallaahi laa tuhsuuhaa. Wallaahi galateeffannee hin fixnu ni'maa Rabbii. Takka si galateeffadhu wallaahi. Rabbiin Alhamdulillah. galateeffadha. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Itti aansuun haadha fi abbaa kiyya galateeffadha. Keessattuu haadha tiyya. Yaa yeroo sadii haadha jedhanii yeroo Rasuula alayhi sallam. Haadha Abbaa kiyyaan galatoonfadha, keessattuu haadha tiyya. Keessattuu haadha tiyya sadii galateeffadha. Abbaan kiyya yeroo baay'ee bakka biraa jiraata. Isiitu nutti ittiin argamina akka toomii ulfaadhu, ifaajee kee Rabbiin jannataan si haa kaffalu. Awwalumaa Rabbiin jannata luka keessan jala kaahee jira. Haadholiin martuu nu galatoomaa asumaanuu. Nama argatu Rabbi nama taasisu. Haadholiin martuu galatoomaa ulfaadhaa jechuun ni barbaada. Haadholiin wallaahi ifaajee guddaatu itti jira. Ifaajeen isaanii sun ammoo hin beekamnee fi isin hunduu naa galatoomaa ulfaadhaa. Warroota kitaaba kiyya naa maxxansiisan, warra Jamaal Kurii hundaa, ilmaan isaanii, haadha warraa isaanii guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun ni barbaada. Warri kun warra kheyriidhaan beekamu. Yeroo hundaa adada Ramadaanaatiin nama asitti qarqaaran. Warra rakkataa qarqaaranii akkuma isaanii kana warra kheyrii dalagatu haa taatee warroota baay'eetu na faana ture. Wallaahi kam galateeffadhee kam akka dhiisu hin beeku. Hundayyuu Hundayyuu. galatoomaa. Warri na cinaa dhaabbattan martuu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada. Jazaan keessan jannata. Isinillee asitti na affeertanii interview na gochuu keessaniif guddaa galatoomaa. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast, hagammaatti teettanii waliin turuu keessaniif baay'ee galatoomaa. Yeroo itti aanutti keessummaa biraa wajjin haga walitti deebinutti nagaaf nuuf tura isin jechuu barbaada. Sagantaa keenya osoo hin golobin duratti namoota akkamii akka isin dhiyeessuu qabnuu fi nama isin dhiyeessuu qabnu kamiyyuu kutaa Oromiyaa keessa ta'e, Itoophiyaa keessa ta'e, bakka kamuu haa jiraatu comment jala kaayaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. That Podcast. Zad.